እውነት ለመናገር ማለት ነው። እና ብዙ ነገሮች ምን መሰለሽ፣ እኔ አሁን በጣም አልቻልኩም፣ እውነት ለመናገር ማለት ነው። እና ብዙ ነገሮች ተደራርቦ ገባሽ? አሁን በጣም ተጨናንቄያለሁ። እዚሁ ነገር ውስጥ እንድገባ ምክንያቱ አንቺ ነሽ። ሰላማዊ ሰው ሰላማዊ ኑሮ ነው እየኖርኩኝ የነበርኩት፣ ገባሽ? ነገር ግን ያው ይሄ ነገር ተፈጥሮ አሁን በጣም ብዙ ነገር Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, akkam jirtan? Nagaa qabdanii, fayyaa keessanii? Ay amuu, ay anuu, ay miskiin, ay miskiin, maal sii ta'ure yaa obboleessa koo? Ay miskiin, wallah, ayya, nama azaansiisa. Mee hani inni jedhu garaa nama nyaata, dhugaa rabbi. Ay በቃ miskiin. ወጥቼ የት ልሂድ እስከ ማለት ድረስ። እኔ እኮ አሁን የለውም እኮ ሰውነቴ ራሱ አታይም እንዴ? አልቄያለሁ እኮ። አንቺ ብቻዬን እኮ የሄድኩ ማወራ ሰው ነኝ። በዚህ ሰዓት ብቻዬን እንደዚህ የሄድኩ ማወራ ሰው እንዴ። እኔ ቤት ዛሬ አንድ እዚህ ጋር አሁን ዛሬ የመጣሁት ለቁም ነገር ነው። እሺ። Ay miskiin, wallah. ዛሬ ደግሞ በስካርብ ነው የመጣችው። ጉር ነው። ምንድን ነው? በቃ ከህይወቴ ውጭ በቃ ሌላ ነገር አይደለም። እኔ አልቻልኩም። Please፣ በቃ ከዚህ በኋላ የማይሆን ነገር ሊፈጠር ስለሚችል የማይሆን ነገር ከመፈጠሩ በፊት በቃ የምትወጂኝ ከሆነ ከህይወቴ ራቂልኝ ነው የምላት። የእሷንም ሀሳብ መስማት እፈልጋለሁ። ምክንያቱም እስካሁን በቃ እንደዚህ ትላንትና እንዴት ነው፣ አልተጣላችሁም? ግን እኔ ለደቂቃ ለ3 ደቂቃ እኔ መታከስ ከብዶ ከቤት ገፍትረህ እንደዛ መሬት እያስጠረከኝ ጎትተህ ከቤት ስታስወጣኝ አዩ ምን ይሰማታል የሚለውን አላሰብኩም። ምን መሰለሽ፣ እኔ አሁን በጣም አልቻልኩም፣ እውነት ለመናገር ማለት ነው። እና ብዙ ነገሮች ተደራርቦ ገባሽ? አሁን በጣም ተጨናንቄያለሁ። እዚሁ ነገር ውስጥ እንድገባ ምክንያቱ አንቺ ነሽ። ሰላማዊ ሰው ሰላማዊ ኑሮ ነው እየኖርኩኝ የነበርኩት፣ ገባሽ? ነገር ግን ያው ይሄ ነገር ተፈጥሮ አሁን በጣም ብዙ ነገር በቃ ወጥቼ የት ልሂድ እስከ ማለት ድረስ። እኔ እኮ አሁን የለውም እኮ ድረስ ነው ለእኔ እንትን ያለሽ እና ነገሮችን ለእኔ ለማስተካከል ምን ያህል ነው ፍላጎትሽ? እኔ በዚህ መልኩ መቀጠል አልችልም። ገባሽ? እኔ አሁን አንድ ጥያቄ ብሰሳ ነው፣ እኔ እናንተ አብረን መሆን የማንችል ሰዎች ነን። አዎ። ለምን? በብዙ መንገድ። ለምሳሌ? በብዙ መንገድ፣ ለምሳሌ እምነታችንም የተለያየ። እምነት ይስተካከላል። እኔ እናንተ ካወራን ችግር የለም። እምነት የግል እንደዚህ ነው። ቀላል ነገር አይደለም። የግል ነው ምናምን ምናምን ትክክል፣ ግን ቀላል አይደለም። ገባሽ? ለምን እኔ የተረጋጋ ህይወት ነው መኖር የምፈልገው። ገባሽ? የተረጋጋ ህይወት። እኔ ማለት ሚዲያ ላይ የመጣሁት እኮ ሚዲያ ላይ የምሰራው just እንደዚህ አይነት ልጅ እኮ አይደለሁም። ገባሽ? የግል ህይወቴ በጣም የተረጋጋ እንዲሆን የምፈልግ አይነት ልጅ ነው። ሰላማዊ የሆነ ቅዝቅዝ ያለ ህይወት መኖር የምፈልግ ልጅ ነኝ። ገባሽ? አንቺ ደግሞ በጣም የሆነ እንዴት ልበል ወከባ የሆነ life ነው መኖር ፍላጎት ይመስላል። እኔ ወከባ ያለው ኑሮ አይደለም። የሆነ ነገር ነው የሚያሳብደኝ። የሆነ ነገር እኮ አንተ እኮ ከዛሬ ነገን ትማራለህ አይደለ? ከነገ ነገን ትማራለህ። የሆነ ነገር ያስተምራል። የሆነ ሰው ትዳር ሲኖረው፣ ልጆች ሲኖረው በቃ جاهزة تتحدي الشمس؟ Ay miskiina, wallaahi. Amma jara kana lamaan hiyyoota tokko keessaa baase malee jireenyi naa hin taane jedhaa jira. Ammallee dura hiyyoo jireenya kee keessaa bahee jettee kaatee deebitee itti jechuudha. አስቤ ነው እንደዚህ ደግሞ የሚለው አላስፈላጊ ነገር እንዳደረኩ አውቃለሁ። እንደጎዳሁ አውቃለሁ። ቤትህ እንደወጣህ ለእኔ ብለህ አውቃለሁ። በዚህ ነው ያክል መቸገር አለብኝ እንዴ? አንቺ ስለረዳሁሽ ምናምን በዚህ ነው ያክል እኔ መቸገር አለብኝ? አሁን እኔ እንደዚህ እንድታሰብ እንደዚህም እንድትቸገር ፈልጌ አይደለም። እኔ ልንገርህ፣ ያው አሁን ይህን ያህል ክፉ ሰውኛ አይደለም። በቃ ነገሮች አስገድደውኝ ነው። እኔ ቢቻልና እንደው ፈጣሪ ብሎ የሆነ ነገር ቢቻልና ባረግ ደስ የሚለኝ ነገር ምንድን ነው? አሁን የሚፈልጋት አይነት ሴት ሆኜ ይሄ እብደቴ ምናምን ለቆኝ ተረጋግቼ ይሄ ከሰው ጋር የምጣላውን ነገር ትቼ በቃ የሆነ positive ሆኜ ወደ አንተ ብቀርብ ደስ ይለኛል። ግን ነገሮች ሳልፈልግ በግድ ያስገድዱኛል። በቃ ከጎንክ ያሉ ሰዎች፣ ከኋላ ያሉ ሰዎች ሳልፈልግ በግድ ክፉ ያደርጉኛል። በቃ አዩ አሁን ተስተካኪያለሽ፣ በቃ አዩ በእናትሽ ምናምን ብዬ ዱዓ አድርጌ ማታ ለራሴ ዱዓ አድርጌ አዩ ተረጋጊ፣ ከዚህ ልጅ ህይወት መውጣት አለብሽ ብዬ ወስኜ ልክ ከአዳማ highway ላይ ስደርስ እንዴ እንዴ እንደዚህ አድርጎኝ እንዴት ነው የምተው ብዬ ወደ አንተ መለስ እንጂ እኔ አንተን መጉዳት ፈልጌ አይደለም። ያለበት ሁኔታም ሳልረዳ ቀርቼ አይደለም። ግን በቃ አሁን ራሱ እንደዚህ ጠምጥሜ የመጣሁት በቃ እንደው ደስ ይለው ይሆን ብዬ አስቤ ነው እንደዚህ ጠምጥሜ ራሱ የመጣሁት። እንደሰማችሁ ነው እንግዲህ shaashillee duraan dursa jette ani si miidhuuf miti yaa rabbii jedhe du'aayii godhadhee deemee sirraatii yoo naqee eessa jette booticha sana wan darbu jette indee maaliifan ammoo namaa dabarsee laadha jedhe. Ammoo komaafan dabarsee namaa laadha jedhe dhufee an jaalladhee miti warra duduuba kee fuuldura kee duuba kee jiranitu akkan kana keessa godhuu na godhaa jira. An jaalladhee miti jette tokkoffaa dura hiyyoota kee keessaa baheera jettee gadhiistee deemtee jechuudha. Gaafa isheen kun gadi baatu isheen tokko immoo qodaa guurrattee akka ishee diraamaa hojjechuuf wayyaa bestaalitti naqxee qodaa bestaalitti naqxee viidiyoo waraabdee mana gadhiisee dhufee jette isheen illee. Kun immoo gaafa dhageessu ganama isaa fiiddee dhufte du'een argamaa yoo isheen mana kana keessa teesse jette deebitee dhufte isheenis. Silma Finfinnee keessa jirti natti fakkaata. Kanaafuu wallaahi du'aayii godhadhu ammoo koo masgiida deemiiti wallaahi laazim du'aayii godhadhu. Nama gaddisiista gizee haasoftu dhugaa haasaa jira. Maaliif jireenya rahaa jireenya yani ani tasgabbaa'ee of jiraachisuu barbaada kan inni jechaa jiru. Ani garuu immoo ati immoo jireenyi kee life ati dabarsitu life yoo ta'e ta'e yoo dhiise dhiiseedha. Hayimaanotii jechuun illee qaldii miti kan inni jechaa jiru jechuudha. Amma isheen ani isheen jechaa jirtu aniifatii waliin ta'uu maaltu nu gaddisiisee kan isheen maaltu nu orkee jechaa jirti hin ta'uu jedhe. Mikidaan isaa maa inni jennaan tokkoffaa hayimaanotiin keenya tokko miti nuun faqadamunnaan aniifati walii gallaan hayimaan isarratti ni mari'annaa jette wayii amantii illee jechuudha. Akkuma sayidootiin gootedha. Soba. Lammaffaa immoo kaniin dhufee fi akkasitti shaashii kana hidhadhee kaniin dhufee fi hin gammadda dassi jedha jedheenidha. Kanaafuu aniin ani barbaadu maraatinnatii koo kana dhiisee kanati jettee ragaa jedhee dubartii qajeeltoo tokko ta'ee si qabachuu barbaada kan isheen jettu jechuudha. Amma afaantu jedha bara. Daqiiqaa otoo hin jettu jenna hancufni hin qoorre kana immoo itti kaatee qabdee ukkaamsiti. Isuma iyyuu mee ilkaan irraa raggafin waan isheen heddee dhiistu iyyuu xiqqoo gaafa rakkina ishee bira jiraayiti gaafa sana kanaaf inni isheen xiqqoo amma kana isa dhaggeeffatte fakkaata. Akkuma yaasuu birraa sana ilkaan irraa fuute akkasuma mee ammoo ilkaan sirraan fuudhiin gaafa achi kaatu dhugaa rabbi. Niitiin waa irra jira bojinni wayiitu irra jira fakkaata dhugaa. Ati life irra keessaa life jechi gaamma argitan miti jireenya jiraata akka kanaa barbaadda ati ani immoo nama akkasii barbaadu miti ragaa jedhee rahaa jedhee jireenya rahaatiin ammanii jedhe ofii koyyuu jedhe wallaahi ijaan si gargaareen rakkachuu qabaa wanta ani si gargaareef cinqamuu qabaa wanta gaafa rakkinaas bira dhaabbadheef dararamuu qabaa ani kanaafiyyuuti ani amma jireenya koo keessaa baate lamaan keessan ishee sanas ati soote ani jireenyuma rahaa jiraadha. Ani duraan akkas miti. Amma garuu anati fuutee keessa na gashite ilaali. Rakkina guddaa keessa na buustee jirta kan inni jechaa jiru jechuudha. Wallaahi mana dhiisee mana nama hin beeku jedhe kanaan dura wallaahi nama hin beeku as keessaati. Mana toon qabu mana deemee rakkinaaf jedhee mucaa tokko hin beeka isa rakkisa deemee yeroo hundaa jedhe. Maali egaa dhuguma namni nama gargaare rakkachuu qabaa? Yoo jechi maa inni gizee hunda kana giddiiti yoo hankoon taanii kun hin jiltuu Saayidoo giddiitiin hankee goote hankee ta'ee nafne bari ilaali malee hayyuu. Hayyuu of tasgabbeessi dhugaa rabbii. Maali ati takka takka dogongorte lammaffaa maayin ammallee lammaffaa yoo ta'an kun taane jechuun dhiisi. Wallaahi hin bareedu inni akkasii. Hayyuu ufumaan si barbaade malee yoo dha han ulfina qabullee hanillee wallaahi si birattis isa birattis jaalalaa wal madaaltanii yoo inni si barbaade yoo hin taane ufii yoo barbaadde yoo ta'e ammallee jireenyi kee akkuma jireenya duraati. Giddiitiin waan hin barbaanne mucaa keessan gashiin dhiisi hayyuu tasgabbaayi. Hayyuu dubbiin akka hin likkiin taatu argiteetta hin likkiitis du'een argama yoo nan fuune jette eshi jedheen nama sin jaalladhu anu siin jedhu axxe argitetti dabalamtee. Deebite isas dhiittee baate naan ta'u jette. Ammas lammaffaa immoo gaafa ati boosse rakkina kee si biran jira. Gaafa ati boossu rakkina kee si biratti argame giddiitii yoo hankoo hin taanee jetta. Innillee yoo si gargaare ani du'uun qabaa giddiitiin wanta si gargaareef dararamuu qabaa jechaa jira. Maa sin azansiisuu? Namni kun sa'aatii kanatti himimmaan kee sirraa xaraguuti miti birrii tokko sii kennuu miti himimmaama kee nama sirraa xaraguun argattu sa'aatii kanatti. Garuu immoo kiraa ji'a ja'a naa kenne jettu sa'aatii ammaa kana hin beekta waan hundayyuu kiraa ji'a ja'a jechuun maal jechuudha? Namni yoo tola si oole giddiitiin sima fuudhuu qabaa sii? Namni tokko jechi gaarii tokko yoo namaa hojjete rabbiif jedhee jechuudha. Namni tokko dubartii tokkotti argan hundi wal qixa miti. Dhiirra ta'ee dhiirri hunda wal qixa miti. Tokko tokko jira rabbiin hangara laafisee haadha manaa qaba obbolaa manaa qaba. Isaaniin ilaalee rakkataa bira darbu gargaaraa jechuudha. Amma mucaan kun itti boossee ta'a gaafa sana si gargaaree akkuma namaaf jiru. Maa dararamuu qabaa gaa giddiitiin hankee ta'uu qabaa? Rakkataa abbaa meeqa karaarraa gargaaramaa oolamaa bare giddiitiin na fuudhi jechaan jiran rabbiif jedhee gargaare mitiire. Inni rabbiif jedhee gaafa sana si gargaare. Inni si gargaareera jedhee gadi baheellee naasuuf sumatu miidiyaa irratti bahee haasa'e kanas. Amma immoo maaliif darartaa? Takkaa deemtee amma lammaffaa deebitee maaliif dararta? Maaliif assaqaayita? Nama gaddisiisa wallaahi. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Itti maramtee kunoo akka argitan kana giddiitiin jechaa jirti. Maaltu mikinaanni aniifati waliin hin taane maadhaa? Inni itti mari'annaa jetti sayyuu. Yoo nama ka'ee sin fuudha jedhe egaa musliima ta'eera jechuufi akkuma kanaan dura akka Sayidoo. Wallaahi amuu waan hin taane ittiin kufiin dhaaphuuti irraa dhaaphu. Yoo dide gadhiisi kiraa mana sana gadhiisiti gara biraa qayyaradhu qacaacaa gara biraa irra dhugaa rabbii nama gaddisiisa wallaahi. Maa jechi ilmi namaa waan hin barbaanne keessa giddiitiin yoon ani haniin jedheerra bulii haniin jedherra oolii waan jedherra deemi namni koo maraxatee mirga isaati mirga qaba hundinuu. Jireenya isaa bultii isaa maraxatee ragaa jedhee rahaatiin nan barbaachisne ammattii jedhe. Maal cinqiin nama gaddisiisti wallaahi laazim akka kana gadi buutee lammaffaa namni tokko takkaa dogongora dhiifatama jette dogongoree jira jette namni yoo si gargaare rakkachuu qaba maa isa rakkista jedhani jennaan dhiifatamaa jette miidiyaa irratti baate. Lammaffaa immoo ammas fiiddee dhuftee kunoo kasaa haniseen gochaa jirtuu jechuudha. Nama gaddisiisa. Amoon egaa akkuma argitanii diida keessa jira ammallee. Narraa deemaa lamaan keessaniyyuu jedhee kadhataa jira. Rabbiin egaa sirraa haa gaggeessu hunda isaaniiyyuu. Isaanii ofirraa fageessite jireenya kee lamaan isaaniiyyuu jireenya kee rahaa jiraatta. Ammaaf tasgabbaa'uuf jechuudha. Isaanii ofirraa fageessuu qabda. Lamaan isaaniiyyuu kanas wallaahi maa si gubu dibboo kun hundinuu dhugaa rabbii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Waaqa caacaa qayyaradha. Wayiin gara gaxariitti bu'e. Mee amma torbee tokko wayiin amma torbee lamaaf gara gaxariitti gadi bu'e miskiina wallaahi laazim. Ayi abada miskiina. Akkanaan dubartiin jidduutti gashite rakkiste mucaa. Ayi miskiina wallah. Sunillee koo jetti kunillee koo jetti. Kunillee du'een argamaa yoo hankee ta'e jetti. Kunillee du'een ammuma kana fintirr jedha asitti hankootii jetti. Kun immoo du'een amma kana dhakaa baadhaa kun hankeen ta'uu jetti. Egaa akkam goona ree yaa jama? Akkam goona? Akka wallaalle bara. Giraa nama gabbadha yoo dhugaa dubbachuuf ta'e. Abshir du'aa'ii godhadhu du'aa'ii godhadhu du'aa'ii waan baay'ee namarraa deemsisti wanta ta'eef wallaahi rabbiin cinqitii kana keessaa si haa baasu kan kee rabbiin kan kee jedhe si haa kennu kan kee hin taane sirraa fageessu jireenya kee balleessuuf. Sitti adeemu rabbi sirraa fageessu. Viidiyoon koo kana fakkaata.